TikTok irratti viidiyoo yeroo gadhiistan viidiyoon keessan akka view hin arganneef sababni inni guddaan viidiyoowwan sin kana dura gadhiisaa turtan seera TikTokii cabsee yoo jiraate. Viidiyoowwan sin kana dura gadhiisaa turtan seera TikTokii eegee jiraachuu fi dhiisuu isaa adda baafachuudhaaf jalqaba gara profaayilii keessanii deemuudhaan iddoo TikTok studio jedhu kana ni tuqxu. Yeroo inni fuula kana isiniif fidu iddoo account check jedhu kana ni tuqxu. Sana booda inni iyyuu haala argaa jirtan kanaan viidiyoowwan sin dhiyeenya gadhiistan 30 bifa kanaan cheekii isiniif ni godhaa jechuudha. Dhuma irratti bifa argaa jirtan kanaan isiniif fida yoo ta'e viidiyoowwan keessan keessaa kan rakkoo qabu hin jiru jechuudha. Garuu bifa kanaan isiniif fidee viidiyoo rakkoo qabu isinitti hima yoo ta'e viidiyoo san delete gochuu qabdu jechuudha. Viidiyoon kun isin gargaareera yoo ta'e like hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatina. Waan isiniif hin galle comment irratti gaafadhaa. Warreen accountii kanaaf haaraa taatan immoo follow nu gochuudhaan TP1 akkasii yeroo yerootti argadhaa. Waan daawwattaniif galatooma.